beeksisa barattoota guyyaa har'aa gaaffilee barnoota baayoloojii kutaa 8ffaatu isiniif dhiyaata. Deebii keessan karaa ergaa gabaabaa yookaan SMS 8455 8BO jechuun deebii keessan itti fufuun barreessuudhaan erguu ni dandeessu. Hubachiisa gaaffin isinii dhiyaate waaree dura yoo ta'e hanga sa'aatii 7:30 waaree booda yoo ta'e hanga sa'aatii 11:00 akka ergitan isin beeksifna. Carraa gaarii.